السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبجتو دا وتوتا إجابنو ودوبا إجابنو قبل نبيان جرا ودوجين أن إجابة دام. قبي أران تنا خيستي مركز عجائب مركز نور الهدى أستاذ خي خبجما في جالتما أستاذ أمير جمال الهدى كان إجابنو تها ترتين كيسان نفانا هاتو. أكما بكمو مركز نور الهدى تورا أبي أونلاين إيوتين. برنوت أماندا أمة إسلام بيجادة داجراني برنوت أماندا كانوا نساني بكما برنوت أشي كان مخيسا برنوت قاعدة النورانية القرآن الكريم شروط صلاتاتي في أصول الصلاة في كان فكاتا خنا أكجرو خديفا نجرا دبلتان مامن وان إجافة قبا داوان ولد ديبين إجافة نون تنران تنا قم مركز نور الهدى أكما سيركا جتان يونفورمي نساني تستان أستاذ نساني برسان سانتي خنا كما سكنتا إيافنو إيتا تنزيارة بلياني بري فدم منا به درقاتي عنده فياني نكي قلتولا تجتن قد سدير راحة قلبي ما ربي تولا قدا برسيسا قندي قاري مركز نور الهدى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا فتاة أنا أدفو بغنا جان دفتان خبجما في جالتما خبجاب جاللان بغا أفيرا خين خمركزا نور الهدى بغا أرقمتان استيدو نور الهدى بغا سينتاني بغا ربنا جان سنفيدي سنجاخا مي بكا هي خلوات إن شاء الله غلطوما جلاين بوا نسمتشو خيساني في الدودة غلطوما والفادا إسنجتشون بربادة كل شيء موجود في مركز نور الهدى واني قرتي دبمتا كنزرو سنفيدنا ججبتني أرقچو دنديسني تولفدا نادا بريدا زنا فتحا كس چكل فتني چكل فني جرا ما شاء الله چكلين سيداتي يا خالق ينوتو وكم ساتي سر تولفني تاو جرا مسكينة والله إن شاء الله خنا رد رقمنو إجافن قبي إجافنو مركز أونلايناتي خان كيس رقمنو مركز نور الهدى الله أكبر ما شاء الله بغنا غان نويد نسين جنة جرا أستاذ أمير جمال مي حالي برو في برسيسو مركز نور الهدى مال فكاتا مال رجلا غما فولدراتو أكامي أما دورا كم توري أما كم جرا نوهي مامي إن شاء الله هذا هو أول مرة بغنا غان دفتن رديبي مركز نور فمي وقا لما تمري خان غرس دفا ديما جروتو guyyaa takkaafillee osoo gartee hin laafin markazni Nur al-Hudaa barnoonni isaa guyyaa waa xiqqoofillee osoo gartee hin laafin bifa oowwaa fi bifa bareedaa nama hawwisiisu barattoota hawwisiisuun erga jalqabee fuulduratti malee duubatti takkaa hin ejjanne jajjabaachaa jira guyyaarraan jabaachaa jira kaleessarra irra jaallatamaa jira. Kaleessarra irra nama fayyadachiisaa barsiisaa kan jiru markazni Nur al-Hudaa barnoonni isaa dassaadhaan jaabibi. Waan bareedduudha. Mee ustaazun al-Faadil as keessatti markaza keessan kana keessatti maal faatu baratama? Gosa barnoota maal faatu baratama mee? Hayyakum wayyakum habibi gartee waan bareedaa gaafattani. Barnoota markaza kana keessatti baratamurraa quraanni markaza kana keessatti hin baratama. Huruufni makaarijni huruufaa as keessatti hin baratama. Kitaaboleen mukhtasara hadiisaa as keessatti hin baratama. Shuruuta salaataa usuulaa fi kitaaboleen akka aqiidaa fi waajibaata kanneen kana fakkaatan as keessatti hin baratama. Kitaaboleen tajwiidaaleen hin baratama. Wantoota gartee kana olilleen gartee barataan argame taanan markazni Nur al-Hudaa qophiidhaaf barataa gartee barnoota kana ol jiru barbaadullee yoo jiraate kana fakkaata jaalle. Maasha Allah tabaarakallah. Mee inshallah obboleeyyan keenya warra baratutu jiraniif warra ustaazanii fi barattoota ustaazanii immoo barsiisuu jiranii fi bakka adda addaa barsiisuu jiranii fi barattoota online irra baratu jiraniif maal dhaamtaa? Gaariidha. Barattoota markazoota keessatti barachaa jirtan khasaaraa irra qabne irra gartee jirtanii jajjabaadhaa fuulduratti adeemaa guyyaarraan dabalachaa adeemaa bakka jirtan manatti markaza keessa jirtanitti
seenaa ta'ee hafa markaza san keessattis ta'ee onni barsiisaa keessanii keessattis ta'ee seenaa ta'ee hafa bakka barachaa jirtan hundatti jajjabaadhaan jedhanii barsiisota markazoota keessatti barsiisaa jiranis isan antum alaa khidmatillah rabbii khaddamaa jirtanii balliquu anni gartee hojjechaa jirtanii bakka ulamaan keenya quban qabne barsiisuudhaaf gartee carraa harkachuu hin dandeenye ergaa ulamootaa fuutanii dabarsaa jirtanii hedduu galatoomaa jajjabaadhaa hin jaanjaalle. Mee akkasuma obboleeyyan keenya warra barnootatti hin jirreef hoo maal dhaamtan? Warra gartee barumsatti hin jirre warra akkanumatti yeroo isaanii onlaayinii irra fixu jiru kanaaf maal dhaamtan? Inni guddaan ilmi namaa bira rabbi gartee subhaana ta'ala kaayee yeroodha. Qabeenyi guddaan gartee rabbiin isa bira kaayee qabu kennaan guddaan rabbiin gabricha isaatiif ilma namaa hundaaf kenne yeroodha. Yeroon tun yoonii fi gartee nama dabarte wanni namaaf deebisuu danda'u aarsaa fedhilleen yoo kafarame deebi'uu hin danda'u. Yeroon akkasii fiiti itti fayyadamaa yeroon keessan kan arra gartee darbe yoo rabbi jee guyyaa takka itti sheenaa dhufa maa min sa'aatin tamurru alaa abdi min ghayri dhikrillaahi illaa kaanat calayhi yawma alqiyaama hasratun jarasuuli. Sa'aatiin takkailleen tagartee bilaashitti ilmi aadama gubbaa dabartu guyyaa qiyaamaa sheenaa taatee itti uumamti. Irraa sheena'uudhaaf jiraanna. Kanaaf warri barnoota markaza keessatti barachaa hin jirre akkuma keessan hedduu tokkotti hono as ijoolleen hojjechaa barachaa jirti. Isinis khayrii kana keessatti akka gartee rabbiin isin argamsiisu rabbiin isiniif kadhanna isinilleen hamelee gartee gara gartee bije ilmootee santuutu isinirraa gartee waa barataa isinirraa fayyadaman ja'ani. Dhumarratti maal dhaamta hawaasa keenya warra nu daawwachaa jiruu fi daawwattoota iyyaafataatii fi iyyaafataa maal dhaamta inshaallah? Waan bareedaadha. Daawwattoota iyyaafataatii fi iyyaafataanis waan faamilii namaaf ta'u barnoota irratti waan gartee namaaf ta'u namayyuu kaayyuu qaba. Namni kaayyuu hin qabne simbira golfaa hin qabne kooflaa gartee koochoo jechuu hin qabne jedhamti. Namni kaayyuu qabdan irratti gartee nama jajjabeessuuf akka iyyaafataadhaa akka gartee faamilii namaaf ta'u. Iyyafataan illeen atilleen faamilii namaaf tahaa waan jirtu waan faamilii uummataa kaayyuu ofii keessatti nama jajjabeessu if duuba hin je'inii jecha namaatiif kan kanneen jaalale. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, marhaban Dr. Dahabo, barattuu markaza Nuurul Hudaa, hoggantuu markaza Nuurul Hudaa ta'uudhaan tajaajilaa jirta. Akkasitti inshallah ijoollee tan akka walii adda qabdee oofaa jirta. Mee haalli baruu fi haalli barachuu fi hojjechuu akkamii? Mee galatoomii ulfaadhuu gaafii bareedaa na gaafattee duraan dursee baga nagahan dhuftee irra deebiitiin sinja inshallah. Haalli baruu fi barsiisuudhaa hedduu takka bareedaadha. Wallaahi haala nama gammachiisu keessa jirra. Haala nama gammachiisuun barnoota keenyallee barachaa jirra. Akkasumatti ustaaziin keenyallee yeroo isaa aarsaa nuuf godhee halkanii osoo hin jenne guyyaa osoo hin jenne yeroo nuti gartee qara'uun nuuf mijatutti nu cinaa dhaabbatee nu barsiisaa jira. Innilleen haa galatoomu hedduu namatti tola haalli gartee barnoota keenyaa. Hedduu namatti tola wallahi. Marhaban taate inshallah isin bareedaan faajirra. Biyya namaa jiraachuu wajjin dalagaa mana madaamii hojjechuu wajjin diin keessan akkana teessanii barachaa jirtan. Mee warra akkuma keessanitti biyyaa bahee inni dalaganna jee biyyaa bahee yeroo xiqqoo boqonnaa qabu san waan hin taane dabarsuu jiru maal jetta dhaamsaa kam qabdaa isaan saniif? Wallahi biyya namaa kana keessaafuu warroonni gartee barattoonni karaa markazaa kanaan baratan karaa onlaayinii kanaan baratan harka 100 keessaa harka 99 warroota jireenyaa fi jijjiiruudhaa biyyaa bahee biyya namaa kana keessatti carraa onlaayiniidhaan barachuu malee carraa gartee qaamaan barachuudhaa hin arganne keessaa harka 100 keessaa harki 99 warra onlaayinii kana tahuu wajjin garuutu jireenya biyya namaa kana keessatti osoo hojiin biizii si gootu osoo waan hadhaa meeqa osoo dhandhamtuuti waa hundaahuu obsitee iddoo gartee barnoota keetii kana keessa teessee
barnoota kana barachaa jirra jechuudha. Warroonni ammoo as keessa jiran kun gartee akkanatti yeroo isaanii aarsaa godhanii waa hundaa'uu rakkina mana madaamiitillee as keessatti obsanii osoo ishiin quraana gartee qaraa jirtu quraana irraa ishii yaamtu abshir ustaazaniin dhufaatteeni deemtee osoo gartee ishiin akkana naan lolu jirti. Ishii tokkana naan jaa yookaan quraanni naaf hin galu jettee osoo achiin dhabama hin tahin obsi yaa ustaazaniin dhufa daqiiqatteeni biraa deemtee ishii biraa gisees jeebitte quraana ishiidhaa banattee qaraati jechuudha. Hedduu takka kana keessa mudannoon nama mudatu hedduu jira. Kanarratti kan akkamitti osoo nuti siyaamnu ati hay barnoota qofa barachuu dhufte moonuuf dalaguu dhufte jedhanii achirratti mudannoon nama mudatulleen baay'ee takka jira. Hagana jee hagas ijeesii ibsullee baay'ee takka hin danda'u. Warroonni yeroo ammaan tanas keessatti argaman kun akkas ta'uu wajjin rakkina isaanii gaddaa fi gammachuu markaza kana keessatti yeroo isaanii aarsaa godhanii barachaa jiran jajjabaadhaa galachoomaan jaan. Warroota ammoo as keessa hin jirre fakkaattota akka kanaa warra as keessa hin jirre yeroon tuni umrii keenya akkuma gartee guyyaan kun deemutti umriin keenyas nurra deemaa jira. Yeroo nuti keessa jirruutu guyyuma nuti keessa jirruutu guyyaa keenya yeroo nuti keessa deemaa jiru kanaatu yeroo keenya waan ta'eef jecha namoonni irra baay'een Kaasilaa barnoota illee hin beekne garee tana keessa dhufee aliif baajee baratuu caala waan adda addaa maalaayaan irratti hirmaatuutu irra isaaf salphaadha jechuudha. Irra salphaadha. Kanaafuu jechuudha barnoonni umrii hin daangessu. Markaza irrattis tahee lafa irrattis tahee akkaataa gartee addunyaan tun dagamtuudha nama dayidee waan ta'eef jecha karaa caalu gartee karaa rabbiit irratti ciccitee dalaguudha waan ta'eef jecha akka isaan gartee gama barnoota isaanii deeban akka rabbiin gartee laaffisee fi markaza irrattis haa ta'u lafa irrattis haa ta'u barnoota isaaniitti irratti hirmaatanii wallaalummaan aybii hin qabdu ani humaan beekuun hin qaanfadha akkamitti yeroo kanaan umrii tiyya haganaan akkamittiin aliif jasoo hin taane addunyaan dagamtuudha yoo qabrii gassenne aliif nutarras qaanfachaa saalfachaa akkanatti qaraanu kanaatu yoo gasseen illee nu wajjin gasseena malee addunyaan tunii fi nuti arraan tan akkamittiin asii qara jennee waan nuti dinnu san gartee sheexaanni quraana kanarraa nu dhoowwu san nu wajjin gadi hin seenu waan ta'eef jecha akka isaan barataniin dhaamaaf gabaabdumatti inshaallah. Ergaa ante dhumarratti maal dabarfachuu barbaadda? Hayee galatoomii daawwattoota iyyaafataaf illee waan inni dhaamuu barbaadu akkuma isin gartee hamilee namaaf taatanii nama cinaa dhaabbattanii hamilee namatti gootan kanatti wantoota isin hojjechaa jirtan kanarraa haa isin dhaggeeffachaa jirus haa isin daawwachaa jirullee akka gartee waa kanarratti wal jajjabeessine akka gartee hamilillee akkasiifis tahan akka nuufillee tahaniin dhaamsa dhaamaaf asumaanuu. Galatoomii dura buutuu hoggantuu markaza Nuura Hudaa kan taate yookaan Doktor Dahabo galatoomi siin jenna inshaallah. Ayyaantu akkam nagaa fayyaa barattuu markaza Nuura Hudaa kan taate ayyaantu haalli baruu fi haalli barachuu maal fakkaatame? Haalli barachuu fi hojjechuu? Wallahi duraan dursee baga nagaan kan haalli baruu fi barsiisuu mirqaana fikaafa alhamdulillah. Dikkaun daa akka jirrutti barnoota hojii waanoo daanga. Barnoota jabaachuu qabna. Warra barumsatti hin jirreef maal dhaamtame? Wallahi warra barumsatti hin jirre egaa jireenya biyyan baa keessa jiraatanii shabaha waan hin taaneef xixiqqoorraa barnoota onlaayinii kana baratanii akkanii fi barnoota kana jabaatanii baratanii isaaniin jaa inshaallah. Tabaarakallah. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أيه ما شاء الله دران درسي وجن نجان نبتين قسمة الخير إياه هذا نهارك وجن نجان نبتين خدمات كذا نروح هذا سنجا. أيه ما نجا فتشوا الدين كرجع ندور. أوكي ونسي فتشوا بربانو إسن بيجام باجرا شوجين akkuma nama kamuu sooshaal miidiyaa adda addaa fayyadamtan garuu tahee osuma fayyadamtanii onlaayinii imootarra dhuftanii qara'aa jirtan mee inshaallah haalli barumsa keessanii maal fakkaata naame haalli barumsa keessanii haalli mashquulummaa teessaniitii fi haalli gartee gaahee gaaboo rakkoo adda addaati jira mee maalirra jirtan amma akkami barachaa jirtan nu himaame. Jazakumullah khairan duraan dursee gaafii bareeda na gaafatte. Inna asumaan biyaan baa keessa jiraachaa asumaan rakkachaa asumaan dalagachaa
bika khairii tana teenyee harkii takka lama waan khairii tana dabaafachuudhaaf hedduu itti gammadaan sinjaa. Innaa wallaalummaan biyyaa ba'uuf tokko faara biyyaan baatan keessatti rabbiin onlaayinii tana nuuf kennee carraa harkannee waan gaggaarii asirraa waan rabbiin nurraa yaalatu barachuu keenyaaf baay'ee itti gammadaa. Asumaanuu hagartee bikka tana hin jirre Hamaalayaanii keessa jirullee akka rabbiin bikka tana nuuf deebisu jaaha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ana dhufu baga nagaa dhuftan keessummaa keenya. Marhaban baga nagaa inni danaa eegamu. Ayyataa jinet. Taate inshallah. Hayyee marhaban kana keessatti argamnu toora aappii onlaayinii mooti. As keessatti inshallah markaza Nuurul Hudaa keessatti argamna. Markaza Nuurul Hudaa keessa ammoo ameertitti yookaan hoggantuu lammaffaa isirraa inshallah mee yaada fuuna mee Amiina haalli barachuu maal fakkaata hoo nuyi maamee gaggabaabinaan inshallah haala barnoota keessaniitii fi haala gartee dalagaa mana madaamiitii wajjin wal qabsiisa gaggabaabinaan dafaati nuyi inshallah. Ayyataa shukran jazakumullah khairan. Haalli barumsaallee bareeda alhamdulillah. Hundaayyuu namaan barataa jirra. Tokkoffaa quraanaa fi akkasuma hadiisallee barataa jirra. Kitaabota suluusaallee barataa jirra. Akkasumatti shuruuxallee barataa jirra. Akkasumatti illee kitaabota haqiidaa barataa jirra. Maqarraja huruufaa barataa jirra. Kitaabota nagaamam sagaleen kee. Ni dhagamayyee. Tajuuda barataa. Okay, marhaban. Masha Allah, tabarakallah. San hundaa'u dila kana hunda dandeessanii barachaa jirtan jechuudha. Masha Allah, tabarakallah. Waan gaariidha rabbi isin irraa jaalatu. Oduu keenya xumuraatiin Ustaaz Amiir Jamaal barsiisaa markaza Nuurul Hudaa qofa osoo hin taane nama ogummaa aartii rabbi isaaf kennedha. Ogummaa rabbi isaaf kennetan fayyadamuudhaan sagalee isaa mi'ooytuu saniin gama diiniin nama yaamaa jira. Markazoota adda addaatii fi akkasuma barattoota adda addaa sagalee isaa tanaan jajjabeessaa kan jiru yoo ta'u, kanaafuu uummanni Islaamaa bakka jirtanii isaan akka jajjabeessitan asumaan isin beeksifna. Gama fuula miidiyaa isaaniitiin TikTokiin, YouTubaan, Feesbuukaa fi kan kana fakkaataniin akka isaan jajjabeessitan asumaan isin beeksifna. Qindeeffanne kanumaa hanga ijaafannoo markaza biraatti walitti deebinuu nagaa rabbii keessanuu jiraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.